Maqaa Rabbii bismillaahii jedheen jalqaba. Alhamdulillaahi Rabbii yaa mootii jabaa. Namni ati qajeelchite yoom daddabaa? Diinii nuuf kennite karaan qabne daba. Walitti naaf qindeessi yaada koo daddabaa. Walitti naaf qindeessi yaada koo daddabaa. Allahu Akbar. Nagayaa fi rahmata Allahu Akbar. hin qabne dhumaa. Aaliif sahaabota mu'mina hundumaa nurrattillee buusi hanga guyyaa qiyaamaa. Ustaazaa fi amiironni hundi barattoota kan gamaa gamasii yaa keessummoota gamtaan ustaazotaa fi markazoonni marti akkam nagayaa fayyaa kan dhiiraaf dubartii afeerraa sagantaa gaggeessaa gara biyyaa kan iddoo garagaraarraa hundi ilmaan biyyaa baga irratti argamtan gaggeessaa makiyyaa baga irratti nuuf argamtan geegeessaa makiyyaa. Geggeessaa. Allahu Akbar. Akkuma nagaan baate nagaan galuu isii baay'ee akka baheen hafe tan Allahu Akbar. Isii jedha jira kores dabalatee barattoonni mara ati nama jabaa siin turre baay'ee boharaa arra yoo ati galaaf kaate gattee nu mara ati nuuf nama seenaati baay'ee nu mararaa ati nama nuuf seenaati baay'ee nu mararaa. Galan beekan akkati bahan malee eega galuun kee murtaa'e deemuun oolle nagayaan gali gufuu fi gufaata malee gammachuun wal argaa warra si dhale gammachuun wal argaa warra si dhale. Allahu Akbar. Karaa nagayaa Allahu gali Akbar. karaa nagayaa gali biyya hundi quufaa nagayaan si haa garsiisu maatii kee cufaa nagayaan si haa garsiisu Rabbiin maatii kee cufaa. Biyya ambaa ilmaa fi ilmiin irraa galanii ilma dhabdus galatteen ilmii diinii duniyaaf baatee dabalatte barnoota diinii kan hojjettettes si haa nyaachisu Rabbiini kan dalagattes si haa nyaachisu Rabbiini. Kan Ilmaan si dalagattes. haa Allahu badhaasu Akbar. saaliha namaa. Ilmaan si haa badhaasu saaliha namaa. Akkuma keetii kan kaddamu diinii Islaamaa. Makkiyyaa haadha seenaa galanni kee dachaa. Namaa miti mindaa kee Rabbumaa galchaa. Ati nama addaa turte hojjettuu diinii. Siin utubamee arra gahe markazni. Ammas amiira guddaadha kee oolmaanii. Galatoomi siin jedhaa jiru ustaazni. Galatoomi siin jedhaa jiru ustaazni. Yaa Makkiyyaa gaafa galtes akka nun daganne. Markaza itti waliin barataa baane. Ustaaza fi barattoota hiriyoota kee maraa. Hariiroo khidmaa diinii waliin qabnu qaraa. Akka nurraa hin murree siin jedhu hadaraa. Akka nurraa hin murree siin jedhu hadaraa. Sirraa haa guutu dhimma biyya keetii si baasu. Rabbi sin mudin waan galtee si rakkisu. Rabbi sin mudin waan galtu si rakkisu. Carraan kee haa tolu kan diinii duniyaa. Mirga siif haa galtu jiruun yaa makkiyaa. Mirga siif haa galtu jiruun yaa makkiyaa. Allahu Akbar. Kan hojjette siif barakatee Allahu si haa Akbar. nyaachisu. Kan hojjette siif barakatee si haa nyaachisu. Qubsumaanillee iddoo nagayaa si haa qubsiisu. Qubsumaanillee ollaa nagayaa si haa qubsiisu. Bultii Aliyyii fi Faaximaa ijaarradhu. Xaartee ammaa achi taa'i nyaadhu. Gahee kee himeen fixuu dandahee. Allahu Akbar. Gahee kee himeen fixu dandahee. Jannataan si haa deebisu Rabbiin ol tahe. An jedhe amman yaadee barreessu. Kana caalaa isinitti hin dheeressu. Ustaaza fi barattoonni waliin turtan Makkiyyaa. Du'aa'ii godhaa fi gaggeessaa hamma biyyaa. Du'aa'ii godhaa fi gaggeessaa hamma biyyaa. Namni Hamma waliin ture biyyaa. namuu namni waliin ture numa dogoggoraa. Rabbumaaf jedhaa namuu waliif irra taraa. Rabbumaaf jedhaa namuu waliif irra taraa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Anis nan xumuraa. Dhiifama yoon dubbadhe dogoggora hundi keessanuu nagayaan naaf turaa. Fi amaanillah ila liqaa hamma guyyaa biraa nagayaan naaf tura. Allahu Akbar. Allahu Akbar.